Irra deebinee ashamaa isiniin jennaa, kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya. Egaa sagantaan addaa yookiin qophiin addaa guyyaa gootota Oromoo ilaalchisuudhaan qopheessinee jirre turre ammallee akkuma itti fufetti jira. Egaa amma gara asii gara Finfinneedha gara Goolabuutti deemna. Sana booda immoo gara biyya alaatiitti fufa qophiin keenya. Amma gara dhumaa irratti akkuma gaafii keessaniitti Jawaar Mohaammed qabannee dhiyaannerraa. Jawaar Mohaammed, baga geesse. Baga waliin geenye. Egaa har'a guyyaa gootota Oromooti. Kanarratti baay'ee barreessaa jirta, suuraalee baay'ees maxxansaa jirta. Mee har'aati irraa miti kan kaanu, duubatti deemneet yeroo dhummuugaa jirtu. Yeroo ijoollee naannoo sun naannoo qabsoon itti finiine ture. Mee maal yaadatta? Attamitti kabajju turte? Yeroo duraatiif kan hin yaadadhu, bara sallee sirriitti hin yaadadhu, waraanni bilisummaa Oromoo naannoo san ture. Isaan wal gahanii warruu muuzaa jira, warruu muuzaa, warruu sheekaa tokko keessatti warruu muuzaa fi jimaa jira. Warruu san keessatti wal gahaniit waa jejjaan waan akka walaloo daa'imummaadha beekta. Gaafas kan inni dura yaadadhu. Achiin gaafadhe, ijoollummaan waa gaggaafachuu jaaladha. Maali kun jennaan, guyyaa goototaatii, guyyaa akkanaatii, guyyaa akkanaatii naan jedhan. Guyyaan dura isaa kabajamu arge 92 natti fakkaata akka Awurooppaatti naannoon sun, amma sirriitti yaadadhu. Achirraa san booda garuu it left impression on me. Akkaataan hedduu emotional turan ijoolleen sun, ijoollee hedduu dargaggeeyyii turanii, haala ulfaataa keessas waan tureef baay'ee emotional turanii, ijoollummaadhaan narra wanni narratti dhiise. San booda ofii qopheessuu kan inni eegalee kutaa afur moo shan irraa eegalee, ijoollee barattoota walitti qabee qopheessuu eegalee, osoo hin jennu, osoo hin jennu, osoo hin jennu haaluma sanas geenye. Ofiin qopheessaa turte. Egaa amma adda wajjin hojjechuu jalqabne waggaa 4 oli. Guyyaa goototaa kun yeroo dhufe baay'ee baay'ee irratti dhimmitee hojjetta. Amma koronaatti irratti focus gochaa turte. Edda booda guyyaa dhiyeenya immoo lachuu wal maddii deemsisaa jirta. Tarii isa daa'imummaa sanaati immoo maal inni kan akkanatti bakka ati dhimmituuf si godhe? Tokko ka daa'imummaa sanii, amma warra gaafsan kabajaa ture keessa warra nu umritti wareegame ture. Warra wareegamtoota kabajaa ture ji'a muraasa keessa lola irratti achumatti wareegame ture. Continuity sanis argaatiin ture. Lammaffaa, mana barnootaatti yeroon turetti, keessattuu graduate school yeroon turetti, role of historical memory in contemporary politics waan jiru irratti baay'ee hojjedheen ture. Yaadannoon seenaa siyaasaa baraniit irratti, siyaasa ammayyaat irratti dhiibbaa akkamii akka qabdu. San hedduu qorachaa waan hin tureef, tokko sun barbaachisummaa isaa, dhaloonni ammaa kun qabsoo akka finiinsuuf, qabsoo akka itti fufsiisuuf, galmaan akka gahuuf yaadannoon seenaa baay'ee barbaachisaa akka ta'e. Yaadatta, yeroo OMN jaaru tokko storyn isinitti himaa tureet jira. Kuma lamaa fi dulloomne namana, 2008 biyya kana dhufe akka Awurooppaatti. Biyya kana dhufee yeroo san, yeroo Mallasaan faani seenaa Tigree Itoophiyaaneessanii seenaa Itoophiyaa Tigree gochuu yaalaa turanidha. Kanaaf gootota Itoophiyaa jedhamee televizyiina kanarratti wanni dabru waa'ee Qashii Gabruu, waa'ee maalii, Mooyyaalee dhayine Arfaasee wajjin deema turre. Hayyaloo. Hayyaloon faa, hayyaloon faa gurguddaa kana dhiise, xixiqqama kanaa warra iccitii akkas godhee maal jedhani, hayyaloon faa nama hunda beeka gaa yeroo sana, amma jeneraal guddaa waan ta'eef, Qashii Gabruu, eenyu, warra adda addaa tokko ture. Mooyyala dhayine. Mooyyalatti illee ijoolleen maqaa jara sanii dubbatame beekta. Harargees waggaa dhayine maqaa akkasiiti. Mooyyalatti sanga achi bullee ijoollee amee Jaatanii Alii jechuu dhageessanii, eenyuun siin jedhan, goota nama garuu hin beekan. Harargeetti waggaa dhayine Bureessoo Boruu waggaan gaafadhe. Warreen biraa achitti warra akka Ambisaa Soolee, warreen biraa hoggan gaafadhe, namoota beekamoo ijoolleen hin beektu, garuu uummata ormaa hin beekan jechuudha. Kanaaf wanni baay'ee guyyaan goototaa kun garuu tokkoffaa ijoollummaa marraa waan keessa dabreef, lammaffaa mana barnootaatti illee Seenaa deebisanii dhiheessuun siyaasa ammayyaatiif baay'ee barbaachisaa akka ta'e. Sadaffaa immoo, seenaa ofii yoo ati hin himatin, daa'imman lafaa dhuftu waan keessa dabarre kana, goota akkamii wareeyni akka keessa dabarre, rakkoo akkamii keessa akka dabarre kana yoo itti hin himin, yoo hin beekin, dhaloonni itti aanu akka waan sabni ofii, uummanni ofii goota hin qabnetti ilaaleet goota ormaa leelisuutti seenaa jechuudha. Kanaaf itti deemne. Yoo sochiin ammaa kun hoggaa eegalu yoo ilaalte, biyya alaatitti akka ilaalutti, probably the starting point sochii boodarra jijjiirama amma tokko fide kana irratti starting point qophii Afran Qalloo, qophii Maccaa Tuulamaatii fi qophii Albirraa qopheessine. That was very important. Yeroo san waan hin barreessee dhiyeessaan ture paper yeroo san. Yoo yaadatte, waa'ee historical memory kanan dhiyeesse Torontootti. Seenaa kaleessaa maaliif yaadanna? Seenaa kaleessaa kan yaadannu warri wareegame ka'ee haa nu galateeffatuufi miti. Takkaahuu maatii isaanirraa hafan galateeffachuuf, gammachiisuu yookiin immoo ormaan wal dorgomuufi miti. Nama kaleessa yaadateetu boruu arguu danda'a. San qofa osoo hin tahin, 2001, 2011, 2012 yeroo mooraa qabsoo keessatti laafinni, confusion baay'ee bal'atee hamileen namaa cabettu ture. Gara fuulduraa deemuudhaaf gara duubaa deemuun dirqama ture jechuudha. Qophiin Afran Qalloo kan ittiin qophaa'aa tureef, qophiin Alibirraa waggaa 50 kan qopheeffamaa tureef, qophiin Maccaa Tuulamaa kan qopheeffamaa tureef, qophiin qabsoo Baalee kan qopheeffamaa tureef, bu'aan isaa immoo within a year revival deebisee dadammaqiinsa fiduu danda'e jechuudha. Kanaaf guyyaa gootota tii fi seenaa yaadachuun siyaasa ammaatiif baay'ee barbaachisaadha. Mee naannoo kanatti haa ilaallu irra deebineeti. Gootonni jarreen kuni kitmaan isaan kafalan, lubbuun isaan dhabani, keessattuu yeroo deddeebinee waan kana kabajnu, tokkummaa uummata Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba kan jedhanii dubbatu namoonni baay'een. Mee akkamitti kun kan ta'uu danda'u? Kashinigaa maaliif fudhatamee namni beekuu danda'udha qaba. Guyyaan hoogganoonni Oromoo itti dhuman san qofaa miti. Gaafni Elemoo gidduutti wareegame jira, gaafa Baaroon Guutumsaa itti wareegame jira, gaafa Hayileen Fidaa itti wareegame jira. Gaafin tokkummaa sun maaliif akka ta'e hubachuu barbaachisaadha. Amma dursa dubbachaan ture, qabsoon Oromoo kun gulantaa takkaa sadarkaa hamma afurii keessa dabree jira. Ka duraa revival stage, dadammaqiinsa. Uummanni Oromoo bar dhibbee 19ffaa dhumarratti erga harka alagaatti kufee booda, alagaan kuffise sun garuu mo'atee hin dhiifne. Eenyummaa isaa baballeessuu barbaade. Godina godina adda qoode, malkaan adda qoode. Oromummaa diiguun, aadaa seenaa uummanni kun waliin qabu irraanfachiisuu fi adda faffageessuun, afaan afaan godhuun, laga laga gochuun uummanni kun akka hin kaane godha. Without collective memory, there is no collective identity. Uummanni tokko yaadannoo waloo umaa qabaachuu baannaan, yaadannoo waloo qabaachuu baannaan, yaadannoo waloo ta seenaa irratti hundoofte qabaachuu baannaan, eenyummaa waloo cimaa qabaachuu hin danda'u jechuudha. Wantoota eenyummaa cimsan keessaa tokko seenaa yaadannoo waan ta'eef. Kanaaf sochii 1960moota keessa godhaman yoo laalte, shinnigattiin sii dhufa. Shinniggatti wanni achi ga'e kun lafaa ka'aniiti miti. Magarsaa Bariifaa akka achi godhan. Waan irraa dhaalan qaban jechuudha. Sochiin Afran Qalloo faa godhaa turan. Afran maqaa Afran Qallootiin bahatti godhamaa ture. Sochiin gama lixaatitti luboonni Protestaantii godhaa turan. Sochiin Maccaa Tuulamaas itti godhaa ture. Sochiin uummanni Baalee godhaa ture. Yoo ilaalte, sochiin diddaa sun diddaatti cehuu dura eenyummaa deebisanii ijaaruu ture jechuudha. Yoo dhaggeeffatte, Ali Shabboo fa'aa, Ali Birraa fa'aa waggaa dhaggeeffatte, consciously or subconsciously reconstruction keessa turan, dadammaqiisaa turan. Dirree Dhawaa magaalaa guddoo sana keessatti, magaalaa probably magaalaan biyya sanaa shurufkaa Oromoo qabdusi. Magaalaa san keessatti namni cidha ofii irratti afaan ofiitiin hin sirbu ture gartee. Kanaaf bara 1960moota kuni bara muka tokko yoo jige, Oromoon muka yoo jette, muka jige tokko ka goggoguu eegale tokko Yoo rooba argate maal godha? Ol fiiluu eegala. Ol fiiluu eegala jechuudha. Revival stage kan jennuun kana. Revival dadammaqsu, dadammaqsu namu bakka jiru. Wanni amma reediyoo Moqadishoo wanni isiin goote. Macca Tuulamatti cehe jechuudha kun. Uummata dammaqsaa, san booda in jaarta. Reconstruction. Uummata qofaa miti kan jaartu. Seenaa isaa deebiftee jaarta. Reconstruct goota. Eenyummaa isaa deebiftee ijaarta. Tokkummaa isaa san ijaaruudhaaf. Tokkummaa ijaaruudhaaf uummanni jiraachuu danda'uudha qaba. Reefu ati leencuma galaasa dubbataa ture, reefu dhaggeeffataan ture. Uummatuma kanaanuu ati Oromoo jennee biraan gahuun yeroo nutti fudhatee hoggaa ijoolleen ammoo umurii xiyyaa tapha itti fakkaata. It is true. Uummatuma Oromoo kanaan aboo ati Oromoodha. Afaan kee afaan Oromoo jedhama. Asoosaarraa kaatee hanga Cinaaksanitti jirta. Jedhanii barsiisuu turanii beeki. Boo nuti Oromoo miti jechaa ture namni. Jaarraa hin dubbata bakka tokkotti. Waraana dura waggaa reenjii godhu. Hojiin dura dargiin loluu hin turre beekta hojiin dura. Nama kana dhaqanii aboota Oromoo. Boo nuti Oromoo miti, ati Oromoo eenyu isin? Waraana ajjeefame jira. Waraanni Oromoo ka ati Oromoo namaan jee boo akkamitti akkas nuun jette jee du'etu jira beeki. Kanaaf uummata kana dadammaysuu, akka of baru, akka ol jedhu gochuu irratti deemame. Itti aansee mallattoo waloo kennuufiin barbaachisaa ture. Hayilamaariyaam Gammadaa kan yaadatamu maal inni? Odaa tokko godhuu isaa fi diinni maaliif Hayilamaariyaam Gammadaatii fi hunda keessaa Hayilamaariyaam Gammadaati Maammoo maaliif ajjeesan? Kitaabatu argame beekta mana isaaniititti. Kitaaba seenaaf eenyummaa Oromoo draft isaatiitu jiru ture. Warri boombii irratti darbe hin fannifamne beeki. Warri Haayila Sillaasee ajjeesuu deeme miti ka fannifame. Warra mataa Oromoo keessatti waa habaqaalchaa turetu fannifame. Bofa ajjeesuu matarraa ijanii mataatu malee ajjeesan beeki Hayilamaariyaam Gammadaa. Waa'ee Odaan mallattoo waloo ta'uusaa, Oromummaan kun hundi deebi'uun achirratti agarta. Taaddasaa Birruu Oromoon maaliif yaadata? Maaliif galateeffata? Barbaachisummaa tokkummaa Oromoo kana argee, fakkeenyaaf dheeraa irratti qophiin isaan godhan, ummata Islaamaa, ummata Kiristaanaa walitti fidanii waliin qalanii nyaachisuun symbolically daangaa amantii uumame san adda cabsuu jechuu beeki. Kun hundi ijaaramee ijaaramee ijaaramet bara 1960moota irraa kaa'ee dadammaqiinsa takkaa revival keessa dabree reconstruction kan jennuun qubeen dhufee, reediyoodhaan namni keenya dubbachuu eegalee, namni walitti dhufuu eegaleet, Addi Bilisummaa Oromoo uumameet, qabsoon Oromummaa, qabsoon Oromiyaadhaaf godhamu osoo deemaa jiru wanti qabsoo kana of duuba deebisuu danda'u dhufe. Remember, warra Abisiiniyaa qofa miti. Mootummaan Soomaaliyaatilleen, mootummaan Zayaad Baarreetilleen tokkummaa Oromootii fi Oromummaa irraa jibba qaban turan. Debate ture amma Edanitti Elemuu Qilxiitii fi Hussein Suraafaa wajji debate ture. Debateiin ture maali? Maqaa Itoophiyaatiin haa sochoonu moo maqaa Oromootiin haa sochoonu? Garri lachuu ENLF fi OLF jechuudha. Garri lachuu yaadni isaan dhiyeessaa turan maali? Maqaa Oromooti yoo kan deemnu taate diinni nutti baay'ata. At least hanga jabaannu maqaa Itoophiyaa kana qabannee adeemnu garee jedhu ture. Gareen tokko immoo maqaa Oromootiin arra yoon socho'in ummata Oromoo kana dammaysinee of barsiifnee ofiif akka qabsaa'u gochuu hin dandeenyu. This was a debate. Adanitti, Sooriyaatti kan godhamaa ture kana ture mormichi. Amma kun hunda keessa dabreet maqaa Oromootiif Oromummaatiin qabsaa'uun barbaachisaadha jedhameet 73 Addi Bilisummaa Oromoo dhaabbate. Waliigalteen dhufaa ture dhufee jechuudha. Oromummaan jaaramuu eegale. Akkan amma laalutti jechuun namoonni wareegaman kun the intellectual power of the movement yeroo sanitti. Probably Baaroo fi Hayilee gaditti itti aanee warri jiru warra kana. Magarsaa Barii, Abboomaa Mitikkuu, Muhee Abdoo, these were the political geniuses. Warra gaafii sabummaa irratti yuunivarsiitii keessatti baay'ee qaramee bahe. Probably sadarkaa sanitti yeroo filannoo filachuu deemanitti du'uu fi gara lachuunuu qabsoo fufsiisuu danda'an turan. Gareen tokko du'e, gareen tokko hafee hoggansa kennuu danda'a. Maaliif Gareen sun waliin du'uun hoggansa Oromoo akka dhabsiisu, dhaabicha hoggansa akka dhabsiisu hin beekan. Adda babayanii hafuun immoo rakkoo biraa immoo akka qabus hin beekanii jechuudha. Maaliif? These are not just regular soldiers. Dhaloonni keenya beekuu akka qabu. Warra sochii barattoota Itoophiyaa keessatti adda durummaan deemaa ture. Warra theory fi application sabboonummaa, maarkisizimii, qabsoo hidhannoo hunda isaa nyaatee liqimsee warra biraatu barsiisaa ture jechuudha. These were intellectually warra hedduu deemedha. Murannoodhaan warra hedduu deemedha. Tarkaanfiin achitti isaan fudhatan sun, I believe they were subconsciously and consciously very much aware of it, waan godhaa turan san. Kanaaf seenaanis akka yaadatu beekan jechuudha. Probably tarkaanfii dheeratti fudhatametti aansee tarkaanfii tokkummaa Oromoo sumude, dhiigaan yeroo lachuu, and the importance of blood Oromoo keessatti hubachuun barbaachisaadha. Dheeratti dhiiga looniitiin albeen qaralanii Islaamaaf Oromoo tokko godhan symbolically. Shinigatti immoo dhiiga ofiitiin tokko godhanii jechuudha. Wanni ati agartu kun agartee symbolically hagam takka Taaddasan faanis, Hajiroo Balee Turee faanis conscious turan waan godhaa turan san. Waa'ee fooniitii miti. Waa'ee magaalaa dheeralleetii miti. Waa'ee isaaniitii iyyuu miti. Waa'ee fuulduree saba Oromoo, sabni kun yoo kan ka'uu danda'u taate, garaagarummaa diinni keessatti uumee fi akkasumas uumamaan jirtu kana dhiphisaa deemuun dildila jidduutti ijaaruun barbaachisaadha kan jedhu san lafa kaanii deeman jechuudha. Kanaaf Shinigas wanni yaadatamuun tokkummaan dadammaqee jaaramee dhufe sun akka dhiigaan laambubamu hiree kan uumedha jechuudha. Kanaaf akka xurree tokkummaa tokkotti fudhachuun hin danda'ama jetta jechaadha gara keetiitiin. Essential historically nation building keessa jirra. Saba jaaraa jirra. Saba guddaa ture tokko kan harka diinatti cabee, eenyummaan isaa baay'ee baay'ee damage ta'e, madaa'e, laaffate. I think sagal 65 shan moo 55 fakkaata. Barreessituun biyya Ingilizii akkas dhuftee turte. Ethiopian State Formation yookiin immoo ijaarumsa biyya Itoophiyaa keessatti dhiibbaa gochuu kan danda'u silaa Oromoodha jette. Maaliif? Moodeliin biyyattiin fudhataa turte, Akiliiluu Habtawald fa'aa fudhataa turan maali? Moodelii Faransaay fudhataa turan. Sabaa fi biyya tokko tokko gochuu. Eenyummaa saboota hedduu kana hunda walitti macalaasanii, assimilate godhanii, olaantummaa aadaa garee olaantummaa qabatee san jalatti eenyummaa biyyaa ijaaru ture. Assimilation policy hordofaa turan. Kana xiinxaltee dhuftee rakkoon jette saba lakkoofsaan irra xiqqaatu, garee lakkoofsaan irra xiqqaatetu garee lakkoofsaan guddaa Liqimsa. liqimsuudhaaf yaalaa ture. Hojiin kun waan hin danda'amne fakkaataa, garuu danda'aniiru jette. Oromoon amma gosa gosa malka malkatti yaaman malee wanni Oromoo jedhamu collective consciousness, dammaqiinsi hubannoo waloo hin jiru. Kanaaf projectii state assimilation Akiliiluu Habtooll fa'aa oofaa turan saniif, Haayila Sillaaseen fa'aa oofaa saniif Oromoon gufuun ta'uu jetteeti kan jala murtee deemte jechuudha. 65 haa ta'u, 56, waan akkasiiti. Achirraa ka'eeti wanni namni keenya hubachuu qabu, wanni Shinigasaa taatu dheeraanis barbaachisaa itti taateef, Oromoo baay'ee ciccitee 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 kukkutanii kukkutanii turan san literally oyitee adda cabxe takka jechuu dandeessa bara. Oyitee diinni si jalaa lafaan dhahe takka ta adda caccabxee, garuu qaamni hundi wal bira jira. Takka takkaan walitti deebitee cinaa shiboodhan, cinaa simintoodhan beeytami, warra qeerra deemee wanni nu hodhu san. Literally akkasitti hodhan beeki. It's incredible. Dhaloonni keenya kuni, I don't think we are even half of what those people were doing. Ana moggaanaaf duba deebi'ee ilaalu, Hayilamaariyaam Gammadaa faanis, even Jaarraan faan, waan Jaarraan duba deebi'ee 60moota keessa waan dubbataa ture galaalte, they were very conscious. Wanni hojjetaa turan sun nation building, biyya jaaruu. Wanta biyya jaaruuf garuu Biyyi dura turte lafaan dhayanii caccabte. Kanaaf walitti deebifne biyya ijaarree okkotee san keessatti marqachuuf dura okkoteen sun walitti deebitee ijaaramuu qabdi. Sabni Oromoo kun deebi'ee walitti ijaaramuu qabadha. Shinnigaan okkoteen sun yoo okkotee ka taatu taate, warri Afran Qalloos, warri Maccaa Tuulamaas, warri Baalees, warri gama lixaas wanni isaan godhan ta caccabte san walitti qaban. Qubee Afaan Oromootiin maaliin shiboon walitti hidhan. Shinnigatti wanni godhan garuu dhiiga isaanii santu akka simintoo ta'ee qaawwa mismaaraa fi shiboo xixiqqaa irra hafte san deebisee walitti hodhe. That's why guyyaan goototaatiif shinniga wanni sadarkaa guddaa irratti emotional ta'ee namni keenya ittiin kabaju kana jechuudha. Meegaa qabsaa'onni warri gameeyyiin har'a isaan dubbisaan ture. Isaan keessaa obbo Leencoo Lataa bakka hin eeggatiniin diinni nutti dhufee kan jedhu tokko dubbataa turan. Gama biraatiin mee waa'uma shiniggaati kaaftullee deebinuuti. Dhaabni tokko hoggana 10 warra dhaabicha hoogganu dhabuu dhiisiti, yeroo ammaa kana biyyumatti gugurdate jedhanuyyuu, gaafa hoogganaan tokko yookiin chairmanii haa ta'u keessaa du'e yookiin resignii keessaa godhe, dhaabni sun deebi'ee walitti dhufuudhaaf yeroo dheeraatti fudhata. Dhaabni kuni hooggana 10 dhabee deebi'ee immoo qabsoo kana ittuma fufee jiraachifsine, kan kana gooneef qabsoo jiraachisuudhaaf kan jedhutu jira. Mee kana attamitti ilaalta? 10 qofa miti. 10 qofa miti. Yeroo hunda wanneen dubbatu tokko jira. Notebookii Hayilee Fidaa irraa kan hin arge. Namni Oromoo digirii fi akkas dippiloomaa qabu nama 1200 qofa lakkaa'e beeki. I 75 waggaa biyyatti galu, 75, 6 waggaa biyyatti galu notebookii isaa irraan arge. Nama 1200 qofa. Kana keessaa kan lubbuun baraaree deeme tokko sadaffaa hin ga'u. Warrummaan bebbeekamuyyuu nama meeqa ture? Hayilee Fidaan wareegame, Baaroon hin wareegame, Abdullaahiin hin wareegame, Abdullaahii Yusuf hin wareegame, hedduun isaanii even osoo 80 80tti as hin bahin jechuudha. Hogganni ciccimaan sabni kun qabu hin wareegame. Wareegamuun immoo dirqama ture. Namoonni baay'een amma qabsoo keenyaa fi qabsoo TPLF wal bira qaban. Qabsoon TPLF warra 17 ammoo maalii wajjibaan keessaa bar nama sadii afur malee hundi Finfinnee galee 91. Keenya garuu Tigraay eenyummaa of danda'e qaba ture. Direct kolonii akka keenyaa jalas hin turre. Keenya reefuu kan siin jedhu oyitee caccabte deebisee walitti qooybaa ture. Kun immoo wareegama guddaa gaafate jechuudha. Qabsoon Adda Bilisummaa Oromootiin hoogganamus, qabsoon Oromoo waliigalas wanni laafa duubatti harkifateef the project was a lot more complicated. Keessanis uummata adda diigame deeftee ijaaruu qabda turte. Oyitee cabe kana yookiin immoo hobboo cabe kana ati waggaa walitti qabuuf deemtu, walitti qabuun kee kun namiidha kajee kan bara kan shakku diinni biyya kana bulchaa jiruuf ka ollaatilleen waan sodaatuuf si harkaa buusaa jechuudha. The task was a lot more Oromoodhaaf baay'ee baay'ee ulfaataa ture. Maaliif itti fufuu danda'an? Tokkoffaa, uummanni Oromoo dhugaa waan qabuuf natti fakkaata. Lammaffaa, namoonni hangi hafan sun murannoo waan qabaniif. Jarri kun wareegamuu duraaf rakkoo dhaaba keessatti uumame san booda bara waraanni akka jiruun faca'ee ture. Lafarraa amma Galaasaan fa'aan deebisanii wal jaaran. Kanaaf laafinni amma yeroo baay'ee qe'inni bifa adda addaan qabsoo Oromoo irratti dhiyaatu, qabsoon Oromoo kana deebisanii jaaranii asiin gahuun baay'ee ulfaataa ture. 80moota keessa murruqii sanirraa, dhumaatii sanirraa kaasanii deebisanii dirree bahaatis cimsanii, dirree dhihaatis cimsanii deemuun hojii laafaan turre, hojii baay'ee ulfaataa ture. Garuu wareegamni godhame hundumtuu immoo bu'aa buusati kan deeme malee of duuba hin deemne jechuudha. Meegaa ati dhaloota qubeeti, warra seenaa sana dugda duubatti deebinee qorannee hafee fuulduratti deemuudhaaf seenaa sana duubatti deebinee qorachuutu barbaachisaadha warra jedhu keessaa tokko ati. Gama kaan immoo lakkii, seenaa durii sana achumatti dhiifnee fuuldurumatti deemutu nurra jira, seenaan sun duubatti nu deebisa kan jedhan illee jiru. Garaagarummaan keessan kun maal irraa ka'udha? Warri akkas jedhu Gara lamaan dhufa. Gara lamaan dhufa. Tokko wallaala. Wallaala. Purely akkasitti irra darbuu dandeessa. The importance of historical memory. Namni bar nugusoota nama fixan deebisee clean godhee, qulqulleessee akka jiru gootatti dhiyeeffataa jira. Qabsaa'ota bilisummaa dhiisii jechuudha. Historical memory, bakka irraa kaane, aarsaa itti kafalle yoon beekin, injifannoo argannes gatii ittiin goonu ofii keenyaaf illee. Lammaffaa, orma birattis sababa seenaan gootota keenya, wareegamtoota keenya sirriitti hin himaminiif, akka waan wanni hundi bilaashitti dhufeetti waan laalaniif tuffachuu jira. Warra akkas jedhu Oromoota keessaa warra bu'aa waan kanaa hin beeknedha. Warra bu'aa maaliif Adawaa waggaa waggaan kabajna? Guyyoota adda addaa maaliif kabajna? Addunyaa irratti maaliif kabaja kun? D-Day fakkeenyaaf maaliif kabaja warri Faransaayii fi warri Ameerikaa? Waan dabree bara. Garuu gootummaa har'aatiif, injifannoo har'aatiif baay'ee barbaachisa waan ta'eef. Oromoo keessatti garuu Oromoon maaliif gootota isaa yaadachuun qabu warri jedhu warra farra qabsoo Oromootii fi dantaa qabsoo Oromootii fi uummata Oromoodhati. Warra Oromummaan ijaaramuun sirrii miti jedhee amanu jira, beeki. Godina godinaan ciccinnee itti fufuu qabna turre. Warra har'as Haayila Sillaasee irratti finciluun haraamii jedhee amanu jira. Warra har'as Minilik Oromoo saboota biraa caccabsee fixee awwaala isaanii irratti biyya tana ijaaruun sirriidha jedhutu jira. Warra sabboonummaan Oromoo jiraachuudhaaf seenaa qabaachuu qaba. Seenaan jiraachuu qaba. Yaadannoon waloo sun jiraachuu danda'uu qaba. Look, let's put it this way. Wanni Oromoo jedhamu kun jiraachuudhaaf, Oromoon har'aatuun jiraachuudhaaf, kaleessi jiraachuu danda'uu qaba. Seenaan hundi waa sadi qaba. Glorious past, degraded present, utopian future jennaan. Bal'oo kaleessa, hiraar baranaa fi bal'oo boruu. Oromoon amma maal himata? Bara sirna Gadaa himata. Gaafa heeraaf seera ofiitiin bulaa ture. Gaafa wal kabajee, ollaa kabajee bulaa ture san himata. Glorious past. Degraded kan jennuun immoo bara itti cabne, bara itti gabroomne, bara itti injifatamne, bara itti miidhamne jennee himanna. Minilik irraa kaasee haga amma deemutti kan deemaa jiru jechuudha. Kaleessa guddaa turre. Guddina kaleessaa san weerara alagaatiin nu jalaa cabse. Caba san jalatti garuu cabdee nafne. Maal jenna qabsoo keessatti hoggaa himannu? Uummanni Oromoo takka alagaaf oggolee harka kennatee jiraatee hin beeku hoggaa jennu maal jechuudha? Kaleessa guddaa ture. Guddaa san keessaa bahuudhaaf, akkuma reefu jennetti, bara akkanaa abalufaa itti dhumanii, abalufaan itti wareegamanii, gootummaa akkanaa hojjetanii, godhanii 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 himatuu qabdaa jechuudha. Gara fuulduraa immoo deemuudhaaf guddina kaleessaa sanis yaadachuu qabna, miidhaa sanis yaadachuu danda'uudha qabna, bakka deemnu immoo project gochuu danda'uudha qabna. Warri Oromoo diigee, Oromiyaa diigee, dantaa uummata Oromoo gadi cabsee olaantummaa garee tokko ijaaruu barbaadu. Warra Haayila Sillaaseetti irraa kaasii hanga warra Wayyaaniitiif hanga warra ammaatitti kanan barbaadan. Maaliif? Oromoon ammaa har'aa kuni mirga isaatii falmachuudhaaf biyya tana keessatti waan isaan malu, gahee isaa san gaafachuudhaaf, gahee isaa ta kaleessaa ta zamana Gadaa sanii yaadachuu qabaa jechuudha. Roorroo miidhaa irra gahe san yaadachuu danda'uudha qabaa jechuudha. Miidhaa san keessaa immoo akka itti bahe, eenyu akka isa baase yaadachuu danda'uudha qabaa jechuudha. Kun hundi sababa qaba. Maaliif? Guddoo kaleessaa yaadachuun arras guddina akkasiitu naan mala akka jedhuuf isa gargaara. Roorroo kaleessa isaan irra gahee hubachuudhaaf har'a research tokko jira. Finfinnee keessatti qoodama diinagdee sabaan hojjetanitti classified baasaan jiran. Saba sadii godhan. Amantuu amanuu waatu sadaffaa keessa iyyuu hin jirru. We are not even third. Anomaliidhaan lakkaawamne. Maaliif biyyuma teenya keessatti, magaalaa handhuura teenyaa keessatti, dhiisi, waan biraa dhiisi, diinagdeedhaan Oromoon maaliif gadaantii ta'ee jettee yoo gaafatte, waan kaleessa irra darbe san yoo recognize hin godhin, dhiibbaa eenyummaa keenya yoo diigan, institutionoota keenya yoo diigan, humna keenya laaffisanii qabeenya keenya saamuudhaaf, waan biraatiif miti. Saamamaa waan turreef, dhiibamaa waan turreef, dorgommiidhaa ala baanee turre jechuudha. Duuba seenaa kaleessaa saniin dubbatin. Seenaa guddina keessa turre, capha keessa turre, capha san keessa akkamitti qabsoofne akka baane yoo kan hin himini, gad dhiibamuu, gadaantii, at least diinagdee keessatti gadaantii amma qabnu kana bifa kamiin kan hubachuu, himachuu, falmachuu ka dandeenyu? By the way, warri akkas jedhu, they know very well, by the way. Fakkeenyaaf, qabsoma barattoota 1960moota keessa yoo fudhatte, 70moota keessa ture yoo fudhatte, warri akka abboomaa tokko kun barree warra magaalaa tana akkana sochoosaa ture. Maqaa isaanii agartee beektaa magaalaa tana keessatti? You don't. Hayilee Fidaa jechuun afaan poolitikaa afaan Amaaraa abiyyootaawi everything namni barreessee fide isa. Poolitikaa Itoophiyaa, modern politics, namni fide Hayilee Fidaati. Maqaa isaa dhageessa. Warra biraa garuu baay'ee dhageessa. Why? Why? Amma mootummaa ammaa sana fudhadhu. Dura gaafa Oromootti as firoomaa turte sani Baaroo sol kakaasuu, gaafa Wayyaane Hayileenis, Baaroonis, Jaarraanis, Leencoonis hundi haraam turan miidiyaa biyya irratti. Amma immoo suuta jedhanii Taaddasaa ofitti as fidan. Suuta jedhanii Baaroo faa, Hayilee faas as fiffidan. Amma immoo sanuu dhiisanii jiran. Why? Gaafa maqaan goota Oromoo tokko ka'e, waan inni qabsaa'ee fititu as baha. Waa'ee Taaddasaa gaafa kaafte, waan inni sirnicha irratti fincilee fititu, waan inni Oromoodhaaf godhetitu as baha. Gaafa sun as bahe jechuun waan Oromoo, hariiroo Oromoo fi mootummaan tun qabdutu as baha. Miidhaa Oromoo irra gahaa tureef gahaa jirutu as baha. Miidhaan sun as baate jechuun furmaata gaafatama jechuudha. Furmaanni sun immoo it leads to redistribution of wealth and power. Oromoon akka Mararaan jedhutti qumatii isaatiin waan isaan malu gaafataa jechuudha. Qumatii isaa saniin garuu kennuuf hin barbaadan. San qofa miti. Oromoon waan kaleessa ture keessa dabre, warra isaan asiin gahe yoo ka himatu, dubbatatu, wal yaadachiisu taate, dhaloota san daranii baasaa deema. By the way, seenaa miti bar. They know what we did. Nus beekna, isaanis beekan waan goone. OMN maaliif jibbama? Why? Waan biraatiif miti. Waan har'a corruptionii har'a himamuuf miti, beeki. No. Waggaa 5 keessatti waan Oromoon keessa dabre kan har'a keessa jiru wal bira qabee waan agarsiiseef, ummanni bahaa dhihaa tokkummaadhaan fincilee ka'e. San nutti deebi'aa fi amma kanatti illee wanni godhan. Kanaaf warri Oromoon waa'ee kaleessaa hin dubbannu jedhan. Okay. Kaleessa ka Oromoo qofatu irraanfatama. Seenaa kaleessaa yoo haa cufnu jedhame, hundi haa cufamu. An propose godheen ture bar ji'a 3 dura, ji'a 4 moo 5 dura, gaafa na kuchiisu kaan san dubbiin tana turte, beek, waan biraatiif miti. Okay. Waa'ee Hayila Sillaasee, waa'ee Minilik dubbachuu yoo dhiiftan, nullee hin dhiifnaa. Isaan maal barbaadan? Nu afaan nu qabanii ta'uufii haasa'uu barbaada. Particularly warri amma aangoo irra jiru kuni pirojektii Itoophiyaa dullattii kaleessaa san deebisuu barbaadan. They despise, osoo dandahanii jecha Oromoo jedhu, jecha Oromiyaa jedhu, maqaa gootota haqu barbaadan, beeki. Because hanga yaadannoon Oromoo, historical memory of the Oromoo hanga jiraatetti, Itoophiyaan eenyummaa sabootaa daayitee lumuxxii taatee as baatu hin jaaramtu. Remember, namni yaadachuu danda'uudha qaba. Itoophiyaa lumuxxii taate Akiliiluu Habtewald fa'aa jaaruudhaaf lafa kaayatan san akka kubbaa saaphanaatti harkarraa dhaayee ka lafa buuse dadammaqiinsa Oromooti, dhalachuu sabboonummaa Oromooti. Biyya kana keessa sirni federaalawaa saboonni afaan ofiitiin dubbatanii, qe'ee ofii maqaa ofiitiin moggaafatanii bulchan akka dhufu kan godhe qabsoo Oromooti. Wayyaaneen silaan gootu, beeki. Oromoon qabadhaa, at least waan isaan gaafatan xiqqoo kenneef jetteeti malee, aangoo hanga jara kaan irraa fudhatteetti ittuma fuuti turte. Warri biyya kanatti sirna federaalizimii diigee sirna lumuxxii jaaruu barbaadu gootonni Oromoo maqaa akka dhaaman hin barbaadan. Rakkoo Oromoon keessa darbe akka dhaamu hin barbaadan. Waa'ee kaleessa teenya akka himamtu hin barbaadan. Tagaree tokko keessattuu tagaree mootummaa irra turte malee. Egaa mee kun akka Oromootti waliigalaati. Egaa har'a waa'ee yaadannoo goototaa dubbanna. Guyyaanumti kun waggaa waggaadhaan kabajama. Guyyaanumti kunuyyuu kabajamuun irra hin jiraatu yaadni jedhu tokkos hin deema. Gama tokkoon kan dhaaba tokkooti malee akka ammaatti jettu kanatti kan Oromoo miti kan jedhus jira. Mee kanarratti maal yaada qabda? Dhaabni kun Adda Bilisummaa Oromootimi. Nu hundi achuma keessaa biqillee bara. Yes or no? Qabsoon bilisummaa Oromoo Maccaa Tuulamaan sochoote, Baaleen sochoote, Afran Qalloon sochoote, Lixaan sochoote, qabsoo hidhannoo hoggaa ceetu Adda Bilisummaa Oromootiin kan sochoote. Adda Bilisummaa Oromoo keessatti Oromoota qe'ee hundaa keessatti qabsaa'aa ture. Keessatti wareegamaa ture. Magarsaa Bariifaan uummata Oromoo bilisa baafna jedhanii ba'an malee dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo jedhamu aangootti baafna jedhanii miti. Kan qabsaa'aa turan. Kan wareegamaniifis. Nuti Oromoodha, Oromoof manaa baanee jedhan malee nuti ABOdha, ABOf manaa baanee jedhanii hin wareegamne bara. Tokko kana. Laal, ABOn seenaa isaa keessatti wantoonni dogongoraa, miidhaa hedduu jira, nu hundi barreessine irraa dubbanne beekna. Ultimately garuu ABOn osoo uumamuu baatee Oromoon as hin gahu. Abbuma fedhe waan fedheedha malee. Qubee Afaan Oromoo Hayilee Fidaatuu fi Ishee Mammarashaatiitu hojjete. ABO miti lachuu. Qubee Afaan Oromoo garuu institutionalize ka godhe, bara Dargii san keessatti ummata keessatti kan barsiise dabballoota Adda Bilisummaa Oromooti. It is a fact. Haqa. Dhugaa lafa jiru. Addi Bilisummaa Oromoo yookiin immoo qondaalonni Adda Bilisummaa Oromoo, dabballoonni Adda Bilisummaa Oromoo yeroo san keessatti yeroo waan san godhan dhaaba ofiifi miti. Addi Bilisummaa Oromoo dhaaba siyaasaan akkamitti ilaala? Akka makiinaa uummata tokko bakka tokko fuudhee bakka biraatiin gahuutti. Wareegamtoonni kuni uummata Oromootiif wareegaman. Diinni hoggaa isaan fixu. By the way, dhaabbilee ture beekta, amma gaaf tokko osumatti osoo haasofnu. Namoota dhaabbilee adda addaa keessa turetu waliin teenyee haasaa turre. Oromoota gara dhibbaan waama ta'an beeta mangistii keessatti hidhanii, beeta mangistii amma bareechanii keessa ta'an kana keessa, achi keessatti hidhamanii turan. Warri Ma'isoon jedhamee EPRP keessas, ICAT keessas, maal keessa ture, walitti duulaa ture hunda darguun bakkuma tokkotti fidee yoo achi seensisu garuu xabbaab jedheetuma taappeen lama takkaani kan galchee garafaa ture, rashaanaa ture jechuudha. Ilmaan Oromoo dhaaba adda addaa keessa haa jiraatan malee warri qabsoo bilisummaa Oromooti irratti hiriiree ture Oromoodhaaf qabsaa'aa kan turan. Bal'isuu qabna. Yes. Falli jiru maali? Falli silaa ta'uu qabu. Addi Bilisummaa Oromoo guyyaa san akka kabajamu eegalee jira. Oromoon hundi irraa fudhatee asiin dhufee jira. Ani miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'ee hin beeku. Ifan of baradhee garuu guyyaa kana kabajaatiin jira. Guyyaa gootota Oromooti jedha malee guyyaa loltoota Adda Bilisummaa Oromoo jedha. Gaariidha gaa. Amma gaa guyyaan goototaa bifa kanaan keessattuu sababa kan ta'e warra Shinigaatti wareegame sababa sana godhachuu, warra sana duras warra kana boodas wareegamanii kan ittiin yaadatamu jedhamaati jira. Yeroo warra durii sana ittiin yaadannu, keessattuu dargaggoota yeroo ammaa kanatti akkasumatti wareegamanii irraanfachuun hin mul'ata kan jedhutu jira. Mee dhaloonni kee, dhaloonni qeerroo qubee kan keessatti wareegame, isaanoo gootonni booda kana akkamitti yaadatamuutu irra jiraata jetta? Gaafii duraa irratti dabalee hin darba. Wanni silaa ta'uu malu sadarkaa Oromiyaatitti yoo xiqqaate guyyoonni lamaan national holiday ta'uu qaban, guyyoonni lama akka ilaalutti. Kamiif kam? Guyyaan gootota Oromootii fi guyyaan Irreechaa national holiday ta'anii deemuu danda'u qaban. Qondaalota Oromiyaa irra turan yeroo meeqa itti himnee tole jedhanii dhiisan. Gaaddisa hooggansa Oromoo irratti waan tokko walii gallee lafa buusan. Fakkeenyaaf, alaabaan Oromoo lamaan, alaabaan abbaa gadaatii fi alaabaan qabsoo, alaabaa abaa'oo turte dur, abaa'oo qabsoo, alaabaa qabsoo bilisummaa Oromoo taateerti. Lamaan tun kan Oromiyaa ta'anii akka ta'an walii gallee caffeen waggaa ol ga'u hin raggaasifne jedhanii achumaan dhiisan. It also tells you garamitti tendencyn mootummaas garamitti deemaa akka jiru. Kan gama qeerroowwan asaanaa wareegamanii hojii guddaa silaa hojjetamuu qabudha. Warri dhiiga isaaniitiin aangoo irratti bahe garuu, warri wareegama isaaniitiin aangoo irratti bahe, yaadannoo isaanii jaarsisuu miti, bakka hedduutti alaabaa abaa'otu irra jira jedhanii diigaa turan jechuudha. Ultimately qabsaa'ota hundaaf mootummaan uummanni Oromoo filatu gaafa jaaramu, mootummaan fedhii uummata Oromootiin jaaramu gaafa filamuu fi jaaramu tokko, seenaan kun tokkorraa kaasee hamma dhumaatitti lafa kaa'amuu qaba. Eertiraa turteemi? Warri Eertiraa qabsaa'ota gurguddaa dhiisi, shofeera osoo sinqii geggeessu makiinaan garagalee du'ellee yaadannoo keessaa qaban. Nan kijibe? Warra TPLF kaas ture kana fudhadhu. Xiqqaa miti jechuudha. Ba'aadeen maqaa ishee agasitti museumii qabdi. Bahar Daaritti argeera, museumii guddaadha qaba. Mee waa si gaafadhu. Waa'ee namni waa gaafachuu hin qabne, maali kanummaan Oromoo kuni? Wannummaan seenammaan Oromoo kuni wanni dhoyfamuuf maali? Wanni busheessamuuf maali? Wanni moggatti dhiibamuuf maali? Hariiroon Oromoo fi mootummaa jidduu jirtu, the relationship between the Oromo people and the state remains the same, hin jijjiiramne. Waggaa lamaan takkatti bara lammaa jennuuni san keessa xiqqo jijjiiramee ture. Amma immoo deebi'ee ta diinummaatti deebi'ee jira jechuudha. Kanaaf ammatti wanni godhamuu qabu, wanni an qeerrootti hundatti dhaamu, ijoollee isin biraa kufan hunda isaanii hanga dandeessanitti seenaa barreessaa, barreessaa, barreessaa kaa'a. Barreessaa, barreessaa, guyyaan hin dhufa. Kan kaleessaa qofa osoo hin ta'in, ka har'a miidhamaa jiranis, ka har'a ajjeefamaa jiranis seenaan inuma baha. Wanni Oromoo kun, Oromoon kun arba beeyta, daddafee hin deemu. Garuu hin dhaabatu. Ittuma fufa. Gara dhagamee gara dhumaatti dhufaati jirra. Keessattuu mee guyyaa gootota Oromoo kana sababeeffadhuuti. Garamitti deemaa jirra kan jedhu mee nutti himi ati. Waanuma leencoo reefu jedhe san hin dubbiin. Karoorfannee, hojjenne, wareegama kafallee injifannoo arganne jira. Dongoroonni hojjetamanillee jira. Gariin dongora keenyarraa, gariin bakka hin eegaminirraa. Setback jira amma. Namuu amanuu danda'uu qaba. Isa setback. Uf duuba deebinee jirra. Siyaasa bulchiinsatti ce'uu qabna ka ture, siyaasa diddaatti sadarkaatti deebi'aa jirru jira. Hariiroon Hadiidati jettu sanarra hin jirru. Isaan irraa eegabaane turre yeroo. Sun turre. Sadiida irraa eegabaane turre. Garuu xaliilaa deemaa jira. Waggaa lamaan sadan dabre kana yoo laalte, hariiroon mootummaatiif Oromoo, state in Oromoo, lola keessa turre. Lola irraa qaamni mootummaa hammi tokko nutti dabalame. San booda briefly ji'a 6 7f yeroo ta'utti mootummaa fi qabsoon Oromoo walitti firooman. San booda karaan adda ba'uu eegale. Amma diinummatti deemanii deemanii jiran. Zero tti deebi'aa hin jirru. Namni kana shakkuu, no, we are not going back to zero. Har'as waan waggaa 4 dura turre irraa har'a wayyaa qabna. There is no question about it. There is no question about it. Tarkaanfii lama gara duraa deemnee, takkaaf duuba deemnee jirra amma. Boqonnaan itti aanu kun ulfaataa ta'a. Ulfaataa ta'a. Qabsoo keessoo guddoo gaafata. Bara tokko barruun an barreesse ture. 91, 92 dongoroota hojjetaman, rakkoolee uumame haala sanii as ta'e, transforming Oromoo movement kan jiru tokko. Gidduu kana sanii ilaalaa jira deebisee. What's happening amma? 91s injifannoo guddaa arganne. Oromiyaan ijaarrannee, qubee afaan godhannee. Garuu bakkaan osoo hin gahin of duuba deebine. Garuu waa lafa kaa'annee deebine. Qubeen osoo lafa kaa'amuu baatte, Oromiyaan osoo lafa kaa'amuu baatte, boqonnaa itti aanu dhaloonni qubeen dhalatu ture otoo qubeen hojii afaan Oromoo afaan hojii osoo ta'uu baate. Oromiyaa wanni jedhamu osoo jiraatu baate, reefu sitti himee bara. Revival, reconstruction, actualization dha Oromiyaan ijaaramuu sun. Bureaucratization. Bureaucracy Oromoo fi Oromiyaa jedhamu kun ijaaramuun isaa waggoota dheeraadhaaf diina haa tajaajilu malee keessatti incubation waan nu gargaare qaba. Bakka barbaanne hin geenye, garuu waan irraa buufannetti dhaabbanne 91tti. Ammas waan irraa buufannee jira. Kan hin keessa deemuu hin barbaanne ammatti. We're closer. Tarkaanfii lama deeneet tarkaanfii tokko duuba deemnee jirra. Hariiroon mootummaa Itoophiyaa, Ethiopian state, Oromoo jidduu jiru amma immoo deebi'ee hariiroo diinummaa ta'ee jira. Mootummaan akkuma kaleessatti Oromoo hadamsuu, the state akkamitti Oromoo ilaalaa ture. Gaafa Taaddasaa Birruu fa'aa irraa kaasee hanga ammatti, amma deebi'ee ammas kan deebi'ee jiru, namni sabboonummaa Oromoo qabu, namni Oromoo Oromoo jedhu, Oromoo Oromoo maal tattaabsaan dhufee bara amma deebi'ee namni waa'ee Oromoo dubbatu, namni seenaa Oromoo dubbatu, namni waan Oromoo leelisu ammas ija shakkiitiin ilaalamuu eegalamee ture, eegalamee jira. Kunis shakkiin eegalamuu qofa osoo hin ta'in, adamsuun har'a Arsii keessatti, Harargee keessatti, Wallaggaa, Gujii shanee jira jedhanii adamsaa turan. Bakka sochiin lolaa tokko hin jirretti amma nama adamsuu kan biraa dhiisi, alaabaadhaan nama mul'ate adamsuun amma deebi'ee eegalee jira jechuudha. That means we are one step back. Garuu abdiin kutannu. Look, warri biyya kana bulchu beektaa walirraa hin baratu. Qabsoon Oromoo dhagaa gaararraa ka'e. You can't stop it. Nature iin eenyummaan sirna Itoophiyaa hanga eenyummaa Oromoo faallessetti sustainable hin ta'u. Guddinni diinagdee sustainable hin ta'u. Maaliifi? Biyyi qaama isii guddaa tokko diinomsitu, alagoomsitu, Keessoon isii nagaan argatu. Karoorfattee bakkaan hin gayattu. Nama kaansarii garaa keessaa qabu taati. Wareegama guddaa kafalla. Namni kanaaf qophaa'uu danda'uudha qaba. This is not going to be a joke. Wanti manguddoon reefu haasa'an wanti hinti godhan qaban. Tarkaanfii takka of duuba deebine kana deebinee deemuudhaaf wareegama aarsaa gurguddaa gaafachuu danda'a. Hoggansa irraa kaasee hamma uummata gadii gara gadiititti. Garuu this will be the last one akka ilaalutti. Jawar, waan yeroo baay'ee jedhamu tokkoon sii kaasa. Yeroo ce'umsaa sana kan warri kaan gatanii deemanii, keessattuu warri biyya bulchu, kan warri kaan gatanii deemanii Oromiyaan akka jiraattu goone, qubeen akka baratamu goone kan jedhantu jira, waan biraa biraatis. Ammas taanan immoo bifuma sanaan ijoollee abbaa gadaatiin biyya kana bulchaa jira. Oromoonni aangorra otoo jiruyyuu warri akkanatti diinummaadha jedha, warri duubatti deebisuudha jedhanii, akka guddinni kun hin dhufne warra barbaadanii malee sirriidhumarra jirra jedhama. Warri isaan duraas akkasuma jedhe bara. Gaafa Taaddasaan faan ka'an, gaafa Waaqoo Guutuu faa ka'an, warra tokkummaa Itoophiyaa jibbu, warra misooma Itoophiyaa jibbu, humnoota ilaalchi isaanii duubatti hafaa akkasitti ilaalaman. Oromummaan bir waan DNAtii miti, dantaa uummata Oromootiif falmuu jechuudha. Mallasaan faanis maal jedhan? Dhiiphoo jedhan. Warra yeroo wajjin tarkaanfachuu hin dandeenye. Warri har'aati illee homaa vocabulary haaraa fidaan jiran, xiqqoo gamaa gamana itti maxxansanii deemanii malee, taappellaan qabsaa'ota Oromooti irratti isaan maxxansuu barbaadan. Warra booddeessituu, warra misooma biyyaan barbaanne, warra nagaa biyyaan barbaanne. Uummanni Oromoo waa sadiif qabsaa'ee hanga sadan sun guutamutti qabsoon itti fufa. Waa sadii. Eenyummaa isaatiin reefu sii kaaseetiin jira. Oromummaa isaa cimsatee, Oromummaan waa sadii qabdi: seenaa qabdi, afaan qabdi, aadaa qabdi. Sadansaa ta awwaalamte baasee, guddifatee, calaqqisiifatee. Maaliif? Eenyummaan isaa sun jiraachuu baannaan Oromummaan hin jiru. Ka lammataa maali? Oromiyaa irratti, qabeenya isiit irratti fayyadamuu barbaada, misoomfatuu barbaada. Jidduu kana dhageessee Suudiin namoota kumaatamaan asii ergaa jirti. I guarantee ijoollee halkan guuranii koronaa kana keessa as ergaa jiran keessa harki 90 ilmaan Oromooti. Ka Suudiin fuutee bishaan Yamanitti galnee tokko agarte, viidiyoo tokko arguun ooltu. I guarantee harki 95 Oromoodha. Zaman abbaa ilmaan abbaa gadaa, osoo ilmaan abbaa gadaa ka Oromoof dhimmitu, Oromummaaf dhimmitu jiraatte, aangoorra jiraatte, kun hin ta'u. Look, taappellaa qabsaa'ota Oromoo irratti waan sadanin siif tokko eenyummaa, lammaffaan fayyadamummaa, sadaffaan qe'ee ofiit irratti ka ormi namatti erguun osoo hin tahin. Ormaanis sirna naftanyaa hoggaa jennu direct rule ture, alagaan hin bullu jenne. Gaafa Wayyaane ergamtoota alagaatiin hin bullu jenne. Maal jechuu? Mootummaa ummanni Oromoo ofii filate, warri filame sun immoo heeraaf seera isaan dantaa saba keenyaa jiddu galeessa godhanii tumatan saniin jiraannadha. Gaafiin sadeen Oromoon kaleessa irraa kaasee shinnigaan dabree Irreecha irratti ittiin dhumee asiin itti ga'e gaafii sadeen kana. Hanga gaafiin sadeen kun dhaabbatu, bakka gahutti, Jawaar ka'ee ilma abbaa gadaa jedhee suufa uffatee mana paala mana Minilik seenuu danda'a. Hangan gaafilee sadeen kana bakkaan ga'uuf hin hojjennetti homaa ilma abbaa gadaan ta'u, amma abbaa garaatin ta'a malee. Okay. Meegaa ati akkas jettaa, gara biraatiin garuu lakki, baaburri suni karaadhumarra jirti kan jedhantu jira. Sirumaayyuu warra hinaaffaa qabantu Waa mormaa jira kan akka Jawaar malee kan jedhudha. Lammata immoo asii akka gadi baanini yeroo mootummaas haa ta'u uummanni koronaa irratti duulutti waan akkanaa haasawuun Jawaar beekaa karaa dabsuu fi siin jechuu danda'ama. Maal jetta kanarratti? Yoo baaburri kun karaarra jiraate, ilmaan Oromoo manneen hidhamaa guutanii jiran. Maaliif adamsamaa jiran? Hidhaan bakka biraan jiru. Naannoo biraan jiru. Naannoo Somaaleen jiru. Naannoo Kibbaan jiru. Naannoo Amaaraan jiru. Waa'ee Oromiyaa keessatti. Maaliif kun ta'aa jira? Okay, Wallaggaaf Gujiitti marroon nu dararaa jira haa jedhanii. Marroon maa bosona jira? Kana namni of gaafatu qaba bar. Waa'ee. Maaliif bosona jira? Maaliif deeggarsa argata? Maaliif humna horatee sadarkaa amma isaan ittiin sodaatanii dubbatan kana maaliif ga'uu danda'e? Qabsoon Oromoo osoo hadiida irra jiraate, galma isaa gahee, gaafiin Oromoo osoo deebi'ee jiraate, rakkoon sun hin jiraatu. San qofa miti. Warri aangoo irra jiru Oromoo adamsee maaliif hidhaa jira? Maaliif ajjeesaa jira? Manneen hidhaa biyya kana dur maal jedhama? Manni hidhaa afaan Oromoo haasayaa tura, haasayaa jedhan. Waggaa tokko qofa boqonnaa fudhatee ammallee afaan Oromoo haasaya. Why? Because the nature didn't change. Lammaffaa, waa'ee hinaaffaa kan jedhaniif sitti himu, jidduu kan waa barreessan ture. One of the best decision of my life. Mootummaa kana join godhuu dhabuun murtii yeroo itti dhiyaadhe ture. Yeroo itti dhiyaadhe ture. Tarii walitti wal gargaarree odoo gooneen. Rabbi gantummaa irraa hoggaan hambisu hedu dogongora san nu oolche. Sanii miti. Osoo abbaan fedhe ittiin hafuu danda'a namni tokko aangoo irra jiraate. Uummanni kasi dhaga'u, aangoo namni wal dorgoma, aangoo irratti rakkoon hin jiru. Namni kasi dhaga'u, namichi aangoo irra jiru sun dantaa isaa, fedhii isaa yoo garaan bakkaan gahuu dadhabe qofa uummanni gara biraa ka dhaggeeffatu. Ka gara koronaatiin rakkannee bara. Koronaan dhufaa jira jennee halkanii guyyaa gaafa iyyinu maal dubbattan jedhan. Koronaa miti, balaan fedhe osoo bu'e guyyaa gootota Oromoo inuma yaadanna. Sanii miti, isaan guyyaa takkitti maal, ji'a guutuu, ji'a 2 guutuu waanuma kana haasayaa jirraami. Isaan caala yeroo isaan wal ga'anii waa'ee siyaasaa tolfatanitti nuyi humna guutuun koronaa irratti duuluu eegalle. Sanii miti. Maaliif guyyaan tun, maaliif guyyaa kana maa jibban? Isaan yaadachiifti. Maal yaadachiifti beektaa? Tokkoffaa, uummanni Oromoo bakka irraa dhufe keessa waan keessa dabre qeeqeeti. Maaliif qabsoo kanarra beektaa, qabalee hundatti itti wareegame. Godina hundaa miti, amma isaan waa'ee naannoo haasa'uu barbaadan. Keessattuu marsaa dhumaa kanarratti araddaa hundarra namni itti wareegame. Kanaaf gaafa guyyaa goototaa hoggaa yaadannu, namni nama wareegame san qofaa miti kan yaadatu. Maaliif akka wareegamee fi kaayyoon namni sun wareegameef galma gahe moo hin hanqate of yaadachiisa. Kun warra sirna abbaa irree haaraa ijaaruu barbaadu. Warra Itoophiyaa dullattii deebisee nurratti dhandhaaruu barbaaduuf kun hin ta'uuf. Argumentiin isaan kaasan kanaan wal qabatee kan deemaa jiru malee, dhimma koronaa yoo taate uummata hubachiisuu irratti illee haga isaanuu hirriba dhabanitti halkanii guyyaa kan itti iyyee dadammeessaa jiru. Gaariidha. Yeroo jalqabaatiif nuti illee gara EBAti waan gaarii hojjettan jedhamee xalayaan nu qaqqabee jira. Waa guddaadha. Egaa Jawaaraan gara kiyyaan fixeera. Hafee wanti jettoo jiraate, akkuma baratame egaa daqiiqaa tokko lama sii kenna, yookaan sagantaa keenya kanumaan goolama. Oromootti waa himuun barbaadan. Seenaa fi beekuun, wal beeksisuun, wal yaadachiisuun akkaan barbaachisaadha. Seenaa kijibaatii miti kan qabnu. Seenaa yakka orma irratti hojjennee miti kan qabnu. These are real. Hiree qaba dhaloonni irraa. Waa'ee Shinigaa Galaasaan hoggaa hime. Waa'ee Shinigaa Leencoon hoggaa hime lubbuun jiraate. We're not talking stories. Real. Namoota wajjin nyaatanii, wajjin bahanii, wajjin guddatanii. Hiree qabna, dhaggeeffachuu qabnaa jechuudha. Barreessuu qabna, dubbisuu qabna, wal yaadachiisuu qabna. Maaliif jijjiirama biyya kanaaf dhufe 75 lafti Oromoof akka qoodamu godhame. Biyya kanaaf qonnaan bulaaf akka qoodamu godhame. Oromoo qofaaf miti, hundaaf qoodame. Qonnaan bulaaf. Adda durummaan waa'ee kanaa kan qabsaa'e Oromoodha. Paarlaamaa keessatti Baaroo Tumsaatiif Tasammaa Nagarii fa'a. Achi booda seera san barreessuun Zagayyee Asfaaw fa'a. Lafa qoodu irratti ilmaan Oromoo hedduutu wareegame. Qonnaan bulaan haga takka lafa ka argate biyya kanatti sababa adda durummaa aarsaa ilmaan Oromoo kafalaniini. Every progress biyya kanatti Oromoo waan hin ta'eef miti kanan jedhu. As a researcher ajaa'iba natti ta'a. Progressiin biyya kanatti dhufe, progress, jijjiiramni positive ta'e ummata biyya kanaatiif dhufe ka ashaaraan Oromoo keessa hin jirre hin jiru. Ashaaraan Oromoo guddaan, ashaaraan Oromoo immoo ka qubaa arbaa sun. Federaalizimii fudhadhu. Abbaa fedhe wajjin hin kakadha. Waan hin qabuun qabsiisa. Biyya kana keessatti osoo Oromoon qabsaa'uu baate, osoo dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo jedhamu tokko qancareetis quucaceetis gaara mul'ataa keessa asiin gara beegii kana turuu baate, federaalizimii wanni jedhamu silaa biyya kana hin dhufu. Sabni silaa afaan ofiitiin hin baratu. Ka dhiyoo immoo waliin hubeeyna. Wanni qeerroo jedhamu tokko odoo jiraachuu baate, osoo finciluu baate, haga har'allee warruma kaleessaa santu aangoo irra jira. Of duuban sii deebi'a. Osoon Oromoon dammaqfamuu baate, without the revival of the Afran Qalloo movement, the Maccaa Tuulama movement, the evangelical movement, the Wallo, the Baalee movement. Sochiilee kanaan alatti Oromummaan deebi'ee hin ijaaramu ture. Oromummaan deebi'ee yeroo ijaaramuu baate sirna Hayila Sillaasee raafamee lafti hin qoodamu. By the way, gaafiin lafaa gaafii kibba Itoophiyaa qofa ture, Oromiyaa dabalatee. Kibba kana keessa ammoo humni guddaan ka socho'ee sochoose Oromoodha. Oromoon socho'ee ka sochoose Oromummaa isaa waan jaarrateef. Oromummaa isaa kan jaarrate seenaa isaa dhoksee bakka dhokatte keessa waan ol baaseef. Odaa isaa waan ol baaseef. Oromummaa akka okkoteetti cabxe san bakka cabxe walitti waan deebiseef. Warri akka Hayilamaariyaam Gammadaa fa'aa, warri akka Taaddasa Birruu fa'aa, warri akka Elemoo fa'aa waan ol deebisaniif. Tokkoon si deebisa. Significance of Elemoo. By the way, lolli Elemoo godhe jedhamu kun lola xiqqoo takka turte beeki. Garuu tabuu cabse Oromoo irraa. Oromoon gurmaa'ee rasaasni dhukaasus bishaan hin bahu, diina ajjeesuu danda'a kanuma mirkaneesse. Oromoon osoo Oromummaan osoo ijaaramuu baatte, Oromummaa ijaaruuf immoo seenaan osoo himamuu baatte, aadaan osoo deebitee calaqqisuu baatte, Oromummaan hin ijaaramu. Oromummaan osoo ijaaramte, dhiiga Oromootiin osoo ijaaramuu baatte, wareegama Magarsaa Barii fa'aatiin okkoteen Hayilamaariyaam Gammadaa fa'aan mismaaraan walii hidhan sun akka hin dhimmifnetti dhiiga warra shinigatti wareegameetiin osoo walitti hidhamuu baatte, Oromiyaa wanni jedhamtu hin jiraattu. Qubee wanni jedhamu hin jiraatu. San qofa miti. Sidaamni, Walaayitaan, sabni xixiqqaan humna hin qabne gabra jedhamee gurguramu, dhiitamu hanga har'aatti illee naannoo mataa ofii argachuudhaaf. By the way, tumsa uummata Oromoo guddaa kana argachuun uummanni Sidaamaa saffisaan akka naannoo argatu goose dheengadduma kanaa. Oromoon immoo Sidaamaaf jigii ba'uu ka danda'e ofii gaafa jabaate. Ofii kan jabaate immoo seenaa isaa ifa gaafa barate. Qeerroon bahaa dhihaa kaabaa kibbaa ka waliin socho'e bari muuziqaa dhaggeeffateeti miti. Qubee barate. Qubee. Qubee barateet, qubee saniin guddateet, sabboonummaa physical ta'e qaaman walitti firoomuu bira dabree metaphysical bifa ta'een sadarkaa sammuutiin wal hubate. Kanaaf waggaa gabaabaa keessatti Sirna baankiif taankiin hanga funyaanitti hidhatee jiru san lafaan ga'uu danda'e. Har'as taanan Oromummaa teenya cimsuudhaaf seenaa teenya hubachuu, eenyummaa teenya cimsuu, namni keenya shawwadamuu hin qabu. Itoophiyaa keessatti haqxi keenya ka eeggamtu, dhugaan keenya kan galtu, walqixa kaanee kan jiraannu ilma Oromoo tokko aangoorra baasuun miti. Sabboo ummata Oromoo aangessuudhaan, humneessuudhaan. Ummata Oromoo humneessuudhaaf ammoo sabboonummaa isaa finiinsuu barbaachisa. Sabboonummaa isaa finiinsuudhaaf aadaa isaa, seenaa isaa takka takkaan kan beeku akka yaadatuuf, kan hin beekne akka baratuuf, ormis osoo hin jaalatinis akka dhaga'uuf irratti hojii qeerroo irratti duula baay'ee godhaa turan waggaa tokko walakkaa kana. Waa'ee duulli alagaan godhaa ture moorattu nu galaa jirti jechuudha. Waa'ee Oromoo kan humneessee as baase sochiisan waan ta'eef. Ammas wanni an Oromootti dhaamuuf, qabsoon tun boqonnaa biraa seenaa jirti. Boqonnaa xiinxala guddaa gaafatu. Qorannoo guddaa gaafatu. Aarsaa guddaas nu kafalchiisuu danda'a. Warra Oromoo duubatti deebisuu barbaaduuf wanni an jechuu danda'u, fixuu dandeetta Oromoo. Hidhuu dandeetta. Hoggana ajjeesuu dandeessa. Qabsoo Oromoo tarkaanfii lama deemtu san takka of duuba deebisuu dandeetta. Hayila Sillaaseen gaafa Hayila Maariyaam Gammadaa fa'aa ajjeesu, gaafa Taaddasaa fa'aa biyyaa baasu, qabsoo Oromoo hiniintee kaasisan tarkaanfii lama deemte san takka of duuba deebise. Takkittii garuu as siixee beeki. Darguun gaafa Taaddasaa fa'aa ajjeesu, gaafa Hayilee Fidaa fa'aa fixu, tarkaanfii takka ammallee nu deebise. Takka garuu jala kaa'annee beeki, lama hin jettu. Mallasaan fa'aan hoggana isaanii keessa nama tokko keessa hin dhagaye. Listii baafatanii itti dhufan. Hogganoota Oromoo keessaa eenyu fa'aa eliminate godhuu qabna kan jedhu. Warri akka Mul'is, warri akka Buruisoo, warri akka Nadhii, warri akka Jamal Roobalee, warri akka Ayyaana identify godhamanii biiroo keessatti fa'aa ajjeefamaa turan. Qabsoo Oromoo hin laamsheessinaa jedhaniiti. No doubt, qabsoon sun lama tarkaanfatte, takka of duuba deebite, takkitti garuu jaluma buufatte. Ammas lama tarkaanfannee jirra. Warri qabsoon Oromoo gara fuulduraa baafte qabsoo Oromoo ganee, and I repeat it, ganee diina wajjin ta'e itti duulaa jira. Of duuba deebisuudha. Of duuba deebisuudhaan maal gochuu barbaadan? Sabboonummaa Oromoo busheessuu barbaadan. Sabboonummaa Oromoo busheessuu barbaadan. Keessaa fi alaan waraanan. This is very important. Alaa jigii baafatu, keessaa jigii baafatu, keessaa fi alaan waraanan. It's not going to be easy. Garuu tarkaanfii takkittii sana duuba nun deebisan. Wanni ajaa'iba maal seeti? It's incredible, seenaan qabsoo Oromoo kun. Dhaloonni kama dhufutu walirra hammaata, walirra hammaata, walirra cimaa dhufe. Oromoodhaaf yeroo ammatti yeroo reflect itti goonudha. Yeroo akkamitti as geenye kan jedhu. Balaaleffannaa maal maal hin barbaadu. Critically eenyu maal mistake akkamii hojjenne ilaalla. Gara fuulduratti akkamitti deemna hin kaa'anna. Ana akka ifaa kanatti achi ilaalee arga. Amma booda this will be the last, tarkaanfii dhumaati amma tun. Oromoof hin dabartiif. Reefu leenco jedhee jira. Feda sirna federaalawaa dimokiraatawaa ummanni Oromoo eenyummaa isaatiin boonee guddifatee, seenaas fi dagaagfate, qe'ee ofiitirratti, qabeenya ofiitirratti. Torban darbe kana, last week, nu amma duula koronaa kanarra turreemi, tullumooyyee gurguratanii jiran beeki. Abbaan alangaa seera biyya kanaa cabsa jedhee abbaan alangaa federaalaa kan itti barreesse dhiisanii 4 biliyoona gurguratan deengatti. Sun hafee umma qabeenyi Oromoo, qabeenyi Oromiyaa keessa kan lafa keessa, ka bishaan irra yaa'u, ka qilleensa, dantaa ummata kanaatiif, jiraattota biyya kanaatiif kan fayyadu akka ta'utti. Ummanni Oromoo qe'ee ofiitirratti Warreen farra Oromoo ta'an, warreen seenaa Oromootiif gatii hin kennine, warra of jibbanii orma jala fiigan irraa bilisa of baase, ilmaansaa naa tahan jedhu, ilmaansaa beekumsa qaban, naatoo qaban, aantummaa qaban, dandeettii qaban jedhu filatee ittiin bula. Ittiin bula. I am sure of it, beek. Kana jechuun Mararaa filataa, Daawud filataa, Jawaar filataa, dhaloota ammaa jechuu kiyyaa miti. Sooner or later eenyu Alamaariyaam moo Maammoo ka jee bofti tuni lafa linnaan akkasi. Kanaaf bakka amma jirrurraa of duuban deebinu, namni keenya reflect godhuu danda'uu qaba. Bakka irra geenye sirriitti ilaaluu qaba. Gara fuuldura akka deemnuuf immoo sirriitti of qopheessuu danda'uu qaba. Tooftaan mootummaan amma qabu maali? Sabboonummaa Oromoo kana jibbisiisuudha. Sabboontota Oromoo adamsee, dhahee, cabsee sodaa itti deebisuudha. Duula bal'aa godhaa jiran. It's okay. Irra aanna, bakka tokko nama geenyaa, kanuma jechuu barbaada. Gaariidha. Gaammoo gama biraatiin yaada warri biyya bulchan yookiin mootummaa qaban immoo gara fuulduraatti mee barbaannee dhiyeessinee yaada kanarratti kan mari'annu ta'a. Jawaar Mohaammed, hedduu galatoomin jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya, guyyaa gootota Oromoo ilaalchisuudhaan turtii Jawaar Mohaammed wajjin kan goone kanarraa kanumaan raawwatna. Egaa guyyaa kana ilaalchisuudhaan qophiin keenya biroos itti fufaa. Kaansaa biyya alaatii fakkeenya fi Piroofeesar Muhammad Hassan fa'aa akka qophii qabanidha kan dhagaa jirru. Kana malees qabsaa'onni gameeyyiin kan akka Dhugoomsaa Dhugaasaa akkasumas Haayiluu Daarge hiriyaa Waan jara lamaan sanii dhaggeeffatoo keessatti himu. Isinin dabrin, Dhugoomsaa Dhugaasaa jechuun daddara fakkaata malee nama gudda beeyta. Gaafa Elemoo Qilxuu wareegamu bira ture. Waan gaaf san ta'e nama ijaan arge, nama lubbuun hafe. Maaliif seenaan Oromoo kijiba akka hin taane, akka gariin jettutti. Haayiluu Daarge Nadhii Gammadaa wajjin ture. Bu'aati ture. Kanaaf hiree qabdan jechuuf dhaggeeffatu. Gaariidha. Egaa Yaayyaa Bashir wajjin hin dhiyaatu. Yeroo qabaata warri biyya alaa Piroofeesar Mahammad Hassanis qabatanii dhiyaatu. Egaa guyyaa yaadannoo gootota Oromoo ilaalchisuudhaan sagantaan keenya bal'aadha. Isas hordofaan jedha. Egaa amma ammaatti kan isin keessumsiisaa ture ani Dajanee Guutamaati. Gara teeknikaatiin immoo UL Bal'inaatii fi Muhammad Eebbisoo nu wajjin turani. Ammas turtiin keessan OMN wajjin haa ta'u, nagaan nu tura.